Dirree Dhawaa, Dirree Dhawaa, Dirree Dhawaa, Dirree Dhawaa, Dirree Dhawaa. Fuck you, ilmaan sharmuuxa. Oromoo jechuun kaadima jechuudha. Abraa. Abraan duratti yoo seenaa dhageessan, lafti Yaman tun ta kaadimaati jaan. Abraa ammaan tana yaatee Yaman keessaa maxaama gartee akkasii sadaqaa kadhatu. Oromoo jechuun booda akkas ta'u ta'es. Nama harka mirgaa kanaan harka kiyya jee, harka bitaatiin harka kiyyaa miti juurraa Oromoon. Mikinaatu namni akkamitti sabaa fi sablammiidhaan biyya walitti qabna? Waan keessan keenya jechuu kamitti dadhabdan? Kanaaf rakkoon amma Amaarri Baardaar teenya ja'a. Tigireen akkasuma Maqaleen teenya. Isin ammoo sabaa sablammii hawwatti. Biyya guutuu maariyyaa gooteef jalatti hammatti. Fuck you, yoo guutuun keessan akka Abiraan ta'in, booda guutuun sabni biraa dhufee dhaalee lafti Oromoo ni jamu hin jirtu. Amma Jijjiga duratti teenya osuma ittanii dire dhaalleen teessanii minagaan boo'ina. Mataa nuun oowwisinaa, nuti ompolaansii ol geesse. Isin galee? Wallahi lazim, Finfinneen naguma teenyettan teessanii miti, waa takka hin qabdan isin. Booda osuma akkana goggodhattaniiti waa sila maqaa teenya jaamu kanaan irra dhumaa jirtanii. Teenyaa tana dhiisaadha. Amma isin laal, nagaan dhumina, mirga lubbuun jiraachuu qofa filadha. Mirga lubbuudhaan jiraachuu qofa filadhaa malee lafti teenya, maariyyoon teenya boohaan oolinaa, teessanii miti. Akkamin namni harki mirgaa kun kiyyaa, harki bitaa kiyyaa mitiin hin taatu? Miilla mirgaa, garaan kun kiyyaa, miilli kun kiyyaa mitiin hin taatu? Keenya jechuun dandeessa waliin. Sabaa fi sablammii maali? Sabaa sablammiin maali? Sabaa sablammiin isin haasoftan tun biyya qabdii bara gimaa taamochi mataa nuun oowwisinaa.